Ya da balizi mamu Abadiki gundada benda malizi nabu anda balizi wab Ya da balizi mamu Maqaan ko Israel Dinagdee jedhama gaheen hojii kooti hojjetaa misooma hunda godina addaa oromiyaa naannawaa finfinnee aanaa ol maraa ganda barfataa lammaffaati. Egaatii guyyaa irraa akkuma beekamu qonnaan bulaa keenya keessaati adda duree kan taate ganda aadde dinqinash deemnee madabii hojjechuudhaaf beellama waan qabnuuf guyyaa har'aa kan egaa akkuma beekamu qonnaan bulaan keenya yeroo ammaa kana minaan facaafatee jira saba ta'eef xumurarra jira saba ta'eefi xumuree waan jiruuf gara madabii hojjechuudhaaf fedhii waan qabaniif nus qonnaan bulaa keenya ogummaa qabnuun deeggaruudhaaf guyyaa irraa beellama qabna saba ta'eef hundi keenya gara qeeshee hidhannee akkamitti madabiin akka hojjetamuufi saayinsii isaa eeggatee madabiin haala akkamiin hojjetama isa jedhu waliin daawwachuuf adeemu. Aadde Dinqinash. Akkam bultan? Jirtu isin? Fayyaa jirtu? Nagaa galtu waaqayyo. Akkam jirtu? Fayyuma? Nagaa isaa galtu. Nagaa kee? Jirtu? Akkam? Hin haramtu? Akkami hojiin kun? Baay'ee fagaadha. Abeet. Egaa qe'een keessan baay'ee namatti tola. Jennee irraa garuu. Egaati baay'ee gaariidha. Ooyiruu keessan hundumaa jechaadha. Keessa deemee daawwadheen jira. Baay'ee itti gammadeen jira. Maaliif kan nurraati hubattan hunduma isaa jechaadha. Hojjettaniirtu sababa ta'eef baay'ee itti gammadeen jira. Egaati karoorri keessan har'aa maal ture Aadde Dinqinash? Karoorri koo har'aa isa sanjii raafuu maraa facaasudha. Egaati baay'ee gaariidha. Naannoo kamitti hojjechuudhaaf karoorfattan mee deemnee haa ilaallu? Iddoodhuma iddoo kooti naannoo kana walumaan ilaaluu hin dandeenya. Kootu bakka eetti hojjedhu. Amma yaa deemnu ka. Eshishi tole yaa dawwannu. Dawwanna. Aadde Dinqinash. Egaa baay'ee gaariidha. Madabii keessan mi'a alatti hin qopheessitan? Meetira hin qopheessina. Duraan dursinee chikaallis hin qophaa'a. Dheerinni isaa meetira 10 ta'a. Bal'inni isaa meetira 1. Madabaaf madaba jidduu iddoo aramaan aramamu seentii 50. Kana akkaataa kanaan hojjennee biyyeessaa waggaa sirraa booddee facaasutti hin deemna. Walumaan ilaalla. Amma facaasuu isaatis amma isaatis akkuma dur na bira jirta nunni buunyi. Egaati akkamitti madaba keessan kan akka hojjettan afaan hin natti himatanii jirtu. Mee hojjaan isaa meetira 10 jettaniitu. Dheerinni isaa? Bal'inni isaa meetira 1 jettaniitu. Daandiin gidduu deemanii aramaa to'atan? Seentii 50 jettaniitu. Mee karaa madabiitti deemne jechaadha. Natti agarsiisuu dandeessu akkamittiin akka hojjettan? Inni ilaalla walumaan hojjenna akkuma dur hojjennetti meetirris jira hunduu jira meeshaan hundaatu. Madaba amma sitti argisiise kana qopheessuudhaaf meeshaa baay'ee nu barbaachisa. Duraan dursee meeshaan kun asitti ilaalaa jirtu kun margi wanta irra jiru dura haamtuu kanaaniin haama. Lama haamee qulqulleessa taanaan doomaa kanaan nan qofforadha iddoosaa. Iddoosaan qofforee gaafa raawwadhu meetira kuna nan qaba isaas meetira kanaan akkuma siin jedhe dalgeessaa meetira 10. Jidduu ciqilees ta'ee meetiras ta'ee akkan itti fayyadamuun meetira 1. Jidduu isaa immoo irra deemanii aramaas obaasaan bishaanii kinoo kana siin jedhee isa soo obaasnu akka nun dhimneef seentii 50 dhiyaata. Wadaroos ta'ee meetiras yoggaan dhaabadhu chikaala kanaan qottoo kinoo qottoo kanaan chikaala muree nan qopheeffadhaa isa chikaala dhaabadhee isaan booddee bootaa madabaa san akaafaa kana kinoo akaafaa kanaan madaba san keessan galchaa. Reekiin hin jira. Reekii kanaanis madaba xumuree taanaan isa dirreessaa kana nan sirreeffadha. Akkaataa kanaan sanyii facaasutti deemaa kutukaatoo kanaan si sirreechaa. Kutukaatoonis na barbaachisa waan ta'eef meeshaan kana kan an daawwatte kana ilmoo koo an na gargaaraa ture. Okay. Baay'ee bareedaadha. Gaariidha. Egaati faayidaa meeshaalee kanaa? Tokko tokko natti agarsiisanii jirtu gosa gosaanii jechaadha. Mee gara madabaatti geessanii akkamittiin akka ittiin hojjettan natti agarsiisuu dandeessu? Waliin hojjenna. Amma kunoo qottoonis tinkaana chikaala keenya dhaabanna muranna qopheeffanna lafa qofforuutti hin deemna. Asumaan hundumaa walumaan hojjenna hin ilaalta. Rakkoon qaba.
lafakenya safara chukam na singer enture. Amma chikala kope singera as rat chikala dave. Amma naf kabdatis metra tokorati naf kabiati. Kabilaliti. Nagutu sa naf laliti. Gutira. Akumana ni chikala dave tachiti naf abd. Tole. Adave. Tole. Rukuti agar rukuti ajavatu. Wan wadaro hinufu. Kabdefta? Kabdefta? Kudani ragute? Kudani ragute rai. Ilali sirrit? Kudani rajira? Baka amma chikala varvadi achuman kava chikala mo. Akuma amma rukute te rukuti? Rukute ra? Egati baye gari da? Lafa kesan sirrit safaratani? Ojja sa metira kudan safarre. Balina sa metira to ko safarre jir. Kangidu de man senti shantama safarre addaba fener. Ojini tanu mali yetenyat. Amma wadaro qaba wadaro sanin nani dadda akka metira kana najala gadi wonin jenne. Hini danna nagargar te tuma moluma. Isabode margarra jiru kan nanama marga kana hame shetana na qabdas wadaro. Neshi tol. Kabdefta? Kabire. Yabestani? Yabes. Margasa. Hamtu kon qulqullesse. Kasetinin. Oforan doman le tokkon qabasila nagar qartatis. Tokkotae. Nan qofora la ficha. Kofore sanangura madam kanat kanadarbun qab la madarosa darbun qab nan rekinchis nagarqa reki dangu qoshitoch kanalal qoshasha sakan hanan marga iddosa kanarra akanat qulqulle fenne bifa kana madabne no sirayta nana kuma dura metra alla le sanit enshi ini la alla sanyike nya qoppe fenne ma rafu marasin je degana enshi isa ittifinna aka hin facas baye garit egachi kalas qabanne migo kana si wotar tanirtu jabate ra chaal sibit jabate ojini tane jur malit ni ojini tanom Boy Bafacho got a Zekam Margoda, Canara, Metrasha and Siku one ocean. Sent shut, sick dead, a Kabishan canang in death, Taku, Tokotokon, Okim Metra, one of Senti Digdama, a canat, Sarara Bafacho Tigal. Amas in Taku and in Safaran. Senti Dama Damanita, Damadigdama. By you got in Safaran. Amas. Kanati bas na sarara ke nsa farra masargite amma simbo kanati bas gati kanan ittifufna baka amma sanyi ke nya fidanne tawo jalan sanyi gubaran je chatu akabarannet enshi saka kino taawod e fadde jira eshi taawod tanammo kino tanana sallada grama furfuti tur tokitin sheecha tokitin tur eshi amma sarara argitebo kana kesat nan faca fad sulula kesa bus sulula sa kesa bus tol biyon ranan de bisa wal guba sanyi guba wante bifa kanan okse taawod biye de bistocha taawod isaran amma sanyi rafu mara ko peseba isan irra defad yeden sana safaronni isu eshi in safaratu cha angadumat hanan akanangoda hanan amas biyo tawke sandapi fiuria urit makatay katti baran bareda ngoda amas akasmati tifufe sentima di demani damadik jaman ba kuni andura sentidan sallay ba sai kana be wanni dafan
Aw kanafin amma kas gode male bayer argite ex durayu aka sanyuma kan gubnef nan dokatu kunis bayer argite ba hen illa mal fakkat baye bareda bareda da baye bareda mate amma kara sanyi ko kobbe fadden jira kara faca satitti de taila sanyin awu gubbar akan wulin gubne ke ta shi gubbar kana kanatte ni faca innimmo okachu qaba ergas faca asne tumurre bodde okachu qaba biye to walmak biye walmaku qaba simbirtille ngurt ega biyen kidibi facha masa sarara no fachan digri shaffanne jedama kun kun baka hakkan matani tifufa ga wan guyarra wada ban qoppe fadde angafitut hakkan atta tifufa ega ti madaba qoppe stan karati sirit bifa sainsin jedun ojitani jirtu tawke sensor madar saftani fachaftani jirtu me kana boda ojinitta mali palu ma bifuma amma sitargisi se kanan madam ni kun tumuramir odo bonatay galabaway qopesen irranan ufisa nshi anu fifamus ani nu fifamne injira ashakiltin facaw gostisanyi adada injira garu amma gannasi o mam barbaachisu bifuma kanan tumurera uya danege tanen mo aramasas akasumatte darabedan lalege senti shantamni sumun sinjede duruma arama dafi achinis asinis namalamani saramnu wargite asinach asinas yenne aramna bonammo bishanille obastuntu nijirtimati ishidan bishan ino basto cha ino bas amma gaut tigginnsa akasit uzeonda akuma daima kunun sosanit tigginni kunun sine kanangaga okay kunun sagalatu fecha akka daima sinjeda bayi berida egati addidinginash baaji uji sinarra oiru ke seyogas moddo ke singetto jetton kun baaji uji baredal onnambula brafille mutanno gari da basatan jedu abdi gudda qamna yachal me garra sanyi rafu marat kan ojettan sanyi kudale gosa gara gara no jettatani ino jenna nan ojettaka akka qaisri karot baro jedama oddo ko fecha nargite se yerganje akkan mo bifu makana madaba qopese tanan ojjedo gano jed male gara garuma anqabunju undu masaw madabastani madababas bifa kanan ojjettocha baye bareda baye egati ojike sanganatinus baye gamanne jira itti buware irachat budda galatoma forabula naga jeda eshi naga ojika be raga eshi sinin jende galatoma galatoma oji Ya da balezi mamu abadi ki gundada ganda malezi nabu anda balezi wa ya da balezi mamu.